Tole nagaa fi araarrii jaalalli waaqayyoo qixaa fi golaa gulantaa biyya mandara jirtanitti daddabalee isiniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo qomoo filatamoo maatii abbaa kootii dhiiga Yesuusiin kan bitamtanii guutummaa waldaa fayyina ayyaana waaqayyoo addunyaa jedhu jalatti kan argamtanii abbootiin hafuuraa biyya keessaa obboloonni koo biyya bakkee akkam jirtu nagaa keessanii jirtu jajjabaattu. Ana bulettiin keessan hafuuraa gooftaa keessatti eegamee baatamee gargaaramee araarraaf eegumsi xiqqni isaanaa baay'atee nagaan koo guutuurraa faadhaa nagaan na bira jiru immoo dachaa daddabalee simbira akka jiru abdiif amantiin gooftaa koorraa qabaa. Inni nagaa keenya baay'isee gooftaan galataa fi ulfina guddaa isaa teessoo bulmaata isaa irratti daddabalee haa fudhatu. Egaa guyyaa har'aa keenya kana ga'uun keenya dandeettii keenya miti ogummaa keenya miti qomoof sanjirraa dhufne yookaan dandeettiin keenya asiin nu ga'e miti. Waaqayyo gooftaan maccaa haalota baroota keessatti itti gaafatamaa koof itti gaafatamaa keessan ta'e kallattii hundumaatti nu gargaaree araarrisaa gaggeessuunsaa oolchuunsaa utuu nutti addan bahini amma irratti barruusaa irratti baatamanii jiraatanii immoo yeroo kana immoo waaqayyo galata akka galchinu isa nu gargaareef gooftaan galata ulfina guddaa haa fudhatu. Egaa carraa kana baay'ee nawwee dhabeera nuyi garuu gaarii baroota guyyoota keessaa goone fuula isaatii qabaannee osoo hin taane gaarummaaf araarrisaa gaggeessuuf jaalala isaa nu baay'ate warra fuullee isaa dhaabbatanii galata isaaf jedhan waaqayyotu nu godhe. Obboloonni koo waldaa fayyina ayyaana waaqayyoo addunyaa affeerraa nuyi waldaa fayyina kiristoosiif gootaniif nuyi garaan keenya baay'ee isinitti gammadeera. Garaan waaqayyoos immoo kanuma caalaa isinitti haa gammadu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus kiristoosiin kanuma caalaatti galanni galateeffannaa mana keessanii dhumini eebbifamaa. Obboloonni koo guutummaa waldaa kana jala jirtanii gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifamaa. Obboloonni nan beekne yoo jiraattanii ani maqaan kiyyaa Geexeen jedhama. Kanan tajaajilamu waldaa fayyina kiristoosiidha. Egaa seenaa biraan qabu seenaa keenya sabbukisaa sanamatti hin tolle waaqayyo gooftaan fannoo irratti naaf xumuree gaarummaaf tola maqaa isaatii immoo akkan jajadhuuf immoo araaraaf ayyaana isaanaa baay'isee gidduu keessan na dhaabeera. Galataaf ulfina guddaa bara baraan haa fudhatu. Mee amma kana erga nagaa wal gaafannee mee karaa faarfannaa ayyaana waaqayyoo keessa taanee ija keenya fannoo Yesuus irra godhannee mee karaa faarfannaa waaqayyoodhaanii faarfannaa. Obboloota koo sagaleen kiyya xiqqoo qabamaadha. Haleluuyaa. Yesuus hiika jireenya kootti ati yaa isaan irraa daladhee gaarummaa keef jaljechuun danda'u hunda isaas tola yoo nargadhee arjummaa keef jaljechuun danda'u hunda isaas tola yoo nargadhee Yesuusee hiika jireenya kooti matee yaa isaan irraa daladhee gaarummaa keef jaljechuun danda'u hunda isaas tola yoo nargadhee arjummaa keef jallisuun danda'u hunda isaas tola yoo nargadhee gatii naaf jecha naaf baafamee giitootii koo ibsu miti araaraan dhuftee naaf ibsitee jiru koof dukkana limitee ba'anaati naan baanne kamii yaa isaanaaf jecha arrabsamtee kana duwwaa mii tolma
kee naaf jechaas du'atti laatamtee ba'anaatti naan baanne kamii yaa isaa naaf jecha arrabsamtee kana duwwaamii tolmaan kee naaf jechaas du'atti laatamtee Yesuusee hiika jireenya kooti matii yaa isaa irraa dhaladhee garummaa keef jaljachuun danda'u hunda isaas tola yoon argadhee arjummaa keef callisuun danda'u hunda isaas tola yoon argadhee abbummaa keef callisuun danda'u hunda isaas tola yoon argadhee kanaafuu jechaan siif dhabanii kan olmaa keenarraa baasee fituu bara kun wareega jedhus tolli keenarraa ba'een dhumuu tolli keenarraa ba'een dhumuu tolli keenarraa ba'een dhumuu tolli keenarraa ba'een dhumuu hiika jireenya kooti matii yaa isaan irraa dhaladhee garummaa keef callisuun danda'u hunda isaas tola yoon argadhee arjummaa keef callisuun danda'u tola isaa obboloota koo maatiin natti dhufee sagalee koo adda kutee meettuma fufnee gooftaadhaan in faarfanna waaqayyo gooftanii haala kamuu keessatti in faarfatama maqaan Yesuus haa eebbifamu. Siinalaa yoo adeemanii Yesuus koo galman gaanii gufatanii kufuu adaraan sitti kennadhaam karaa koo buqqisii dura kootii gufuu imaanaan sitti kennadhaam karaa koo buqqisii dura kootii gufuu karaan baay'ee qaqqajeelee Yesuus koo sinama daagachiisu waan baay'atuuf sinalaa milkaa'in sun jiru daddarbannaanis waan baay'atuuf sinalaa yoo adeemanii Yesuus koo galman gaanii gufatanii kufuu adaraan sitti kennadhaam karaa koo buqqisii dura kootii gufuu imaanaa sitti kennadhaam karaa koo buqqisii dura kootii gufuu mijattees yoo mijachuu baatus si keessaatti naaf haa ta'u deemsi koo ija koon sirra kaawwadha yoos galma naaf ga'a kaayyoon koo ija koon sirra kaawwadha yoos galma naaf ga'a kaayyoon koo wanta duugar jallaa kuni yeroof kuuleen nama simataa xiqqoo turee bakka isaan jiru xumura isaatu badiisa kaa siinalaa yoo adeemanii Yesuus koo galman gaanii gufatanii kufuu adaraan sitti kennadhaam karaa koo buqqisii dura kootii gufuu imaanaan sitti kennadhaam karaa koo buqqisii dura kootii gufuu. Tola obboloota gooftaan koo sinaa eebbifamaa dogoggoran qabu jaalala waaqayyoon naaf galchaa sagalee kee ledda kutaan faarfadhee gooftaan koo sinaa eebbifamaa.
sagantaan keenya jalqabni isaa Iyyasuus ta'ee xumurri isaas isaan nuuf haa bareedu. Gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifamaa dogoggora jiru dhiifamaa shaaloom.